Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenyaa, daawwattoota keenyaaf kabajamoo fi qaqqaalii, guyyaa har'aan sagantaan nuti irratti argamnu sagantaa addaa, qophii bareedaa irratti argamna. Akkuma arguu jirtan kun ustaazotii qaqqaalii bifa kanaan babbareedanii mimmiidhaganii nu wajjin argamu. Asumaanuu Amiira Majmu'aa Dhillul Wahdaa sadaffaa, ustaaza keenya qaaliif gaarii, Ustaaz Salhaaddiin biratti argamna. Kallattumaan gama isaanii isin dabarsaa, sagantaa maalirraa akka jirru isaan kan nu ibsanu ta'a, isaanii wajji turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaan akkuma beekamu sagantaan har'a irratti argamnu sagantaa ajaa'ibaa, sagantaa eebbaa Markazu Toofiq kan ustaaza keenya qaalii fi gaarii Ustaaz Saabir Naasiriin durfamu. Mi'a sumaanuu gammachuu isaanitti dhagahame haa ibsatanu gama isaaniiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Isinilleen guyyaa har'aan tana asitti argamuu keessanii fi guddaa galatoomaa isiniin jecha. Asumaanuu har'aan tana egaa sagantaan kan Markazu Tawfiq akka ta'e beekamaadha. Anilleen gammachuu guddaatu natti dhagahamaa, gammachuu kiyyallee akkan jedhee ibsadhullee hin beeku. Asumaanuu hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaadhaan isiniin jechuu barbaada. Allahu akbar. Allahu akbar. Asumaanuu gaa ustaazotii qaqqaalii saahibbanii fi warreen gaa ustaazotii qaqqaaliitu jiranii, mee isinoo gammachuu keessan waan isinirra dhagahame bifa kamiin nu ibsitu isiniin jenna. Gara ustaaza Burfaayidaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaa akkuma beekamu guyyaan irraa guyyaa qophii addaati. Innis qophii eebbaa Markazu Toofiq kan Ustaaz Saabir Naasiriin durfamuudha. Akkasi qophii addaarra jirraa jechuudha gartee asiin, akkasuma jechuudha gartee galgala haala addaatiin kan gaggeeffamuudha deemu, akkasi qophii addaa geenyee jirraa jechuudha. Kanaafuu hundi keessanuyyuu warri foddaa kana duubaan nu daawwataa jirtan galgala kana hin hafinaa isiniin jenna asumaanuu. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkana jecha asumaanuu ustaazni keenya Ustaaz Abu Salhaddin illee nu biratti argamu. Isaanillee saahiba isaanii yeroo bal'oo fi yeroo rakkootii gammachuu isaanii dhagahame nuuf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Har'aan tana egaa guyyaa yeroo dheeraadhaaf eegamaa ture, kan yeroo dheeraadhaaf yoom achi geenya jennee eegaa turre, guyyaan sunis guyyaa har'aati. Guyyaa eebba Markazu Tawfiq baga Rabbiin ittiin nu gahe jecha, warri asirraan nu hordoftan hundi keessanuyyuu guyyaa har'aa affeerraa kanarratti akka isin nu argamtan kabajaaf jaalalaan asumaanuu isin gaafannaa isiniin jenna. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkana kanatti aansuun sagantaan keenya akkuma itti fufee jira. Egaa interview gabaabaa bifa kanaan nu wajji argitanii yookiin daawwattanii kaatanii, kanatti aansuun sagantaan keenya sagantaa addaati. Sagantaan sunis sagantaa keeka muraa irratti argamna. Sagantaa keeka muraa Markazu Tawfiq bifa kanaan akka argamu kanatti jechuudha. Asirratti argamna, asumaanuu keeka keenya muruudhaaf sagantaa takka, lama, sadii, hundi keessan kunoo kunoo akkatti. Allahu akbar, Allahu akbar. Congratulation barattoota Markazu Tawfiqii fi Ustaaz Saabir illee jenna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akka kana gaa kunoo eeywa sagantaan keekaallee murameeti jira. Allahu akbar. Kanatti aansuun sagantaan keenya Baga itti fufa. gammaddan, baga gammannee isiniin jenna. Allahu akbar. Congratulations. Viidiyoon dhaabini.